Yaa michuu koo, yaa michuu koo, siidha jaalalleen jaalala koof laate lubbuu, qooda koos dhiphatee situ naaf baate ba'aa cubbuu. Ati ariifattee mana koo dhufnaanan balbala koo siif bane, jaalalan tilmaamamne natti mul'ifnaanan michummaa ormaa gane. Lookoo jaalalaatiin ofitti na hidhattee, dhiiga keetiin mul'iftee akka kan kee na godhatte. Anis michummaa kee dhandhamee jennaan natti tole, harka keetiin na qabnaanan bowwaatti kufuu oole. Balaarraa na eegdee kunuunsa gaarii naaf goote, hundumaa dursitee keessa koos jaalalaan moote. Michuu koodhaati dhuguma sanaa wajjin godhu marii, hirribaa dammaqsees kan na haasofsiisu lafa barii. Sagalee kee mararoo sana gaafan dhaga'u miironni kun shubbisu, boqonnaan argadha gaafan xalayaati naa caafte fuudhee dubbisu. Yaa michuu koo, hamma amman si yaada danda'ee sin obsu, si qofaadha dhagna isaatiin kafanee kan mudaa koo naaf dhoksu. Yeroo dukkanaa isaati naa wajjin jirta, karaa koof taatee ifa, soogiddaan na sukkuumtee na jajjabeessitee natti goote bifa. Golboo barka kee narra qabdee gaafa aduun na gube, qooda koo naaf darbitee fudhatte cubbuun gaafa na hube. Nan yaadadha ija muka tokkoo nyaadhee sirra hadda ba'ee akka rafe, achumaan du'ees wal arguu dhabnaan na obsuu diddee barbaacha koo situ dhufe dafee. Ani yeroo hundayyuu maal koo akkati jaallatteen taa'eetti yaada, deebitee akkanan jibbineef dhiiga keetiin naaf galte waadaa. Jaalallee koo, utuma abbaa wajjin qabduu ulfina wal qixxee, dafqa dhiigaan makaadhaan dirmammuu cubbuu narraa dhiqxe. Barbaacha koof jettees duutee boolla naaf lixxee, gatii narraa eegamus baaftee dhimma koo hundumaa fixxe. Garaa jibbaaf hammeenyaan goge, dhiiga jaalalaan bulleessite, laphee cubbuun xuraa'ees dafqa keen qulleessite. Guyyaan irra qabdee akka hin gaggabneef duumessaaf haara, michuu koo utuu amala koon nuffinnatti tolte faara. Na arguufis iddoon jiru barbaaddee dachaaf gaara, utuun qullaa taa'us na argitee kafanan dhumneen na baafatte daara. Hirriba afuuraa keessaa dammaqxee lubbuun koo karaa kee gargaaramte, ulfaadhu michuu koo keessi koo si eebbifti du'a baraaramte. Jaalalli kee gaafa guutummaa koo guutus yaadeen bo'a, hafuurri kee na keessa jiru yeroo dhaamochaattis natti to'a. Si qofaaf iddoo qabu maashaaf ribuun koo martu, konneen koos jaalala keen erga qabamte sichi ormatti hin bartu. Beelaaf dheebuu koo na gaafatta ati, yeroo hundayyuu na kaaftee hirribaa, yeroo qilleensi biyyi lafaa natti qorru ayyaana kee natti wiifte dirribaa. Michuu amanamaa koo, utuman taa'ee si yaaduu yaadni koo samiitti ol baate. Ani matumaa sin irraanfadhu, michuu koo isa dhugaaf amanamaa akkati taate. Ani gonkumaa sirraa addan ba'u, hergan sitti maxxane, si malee akka keetti hormi matumaa naaf hin taane. Konneen koo siin hoogganameeti dhiiga kan raabsu, ibidda jaalalaati naaf bobeessite bishaan baay'een hin dhaamsu. Jalqaba utuman sin fo'atinii, fuula ifaadhaan gara koo dhuftee, konnee jibbaana keessaa futee jaalala isa kan keetiin bakka buufte. Burqaa jaalala kee keessatti kufee harkisa dacheetiin jedhu, ansiif of kenneera michuu koo kan biraan fedhu. Jaalala koof jettee fannoo yaabdee, fayyina koofis kakuu haaraa dhiiga keen dhaabde. Dacheen kun naaf hin mijatu yoo si malee, akkati nan jibbine bareen bidiruu keetti gale. Michuu koodhaati gaafan dhukkubee, situ naaf ta'e daawwaa, anoo si keessatti hin argine yoomiyyuu irruuf qaawwaa. Anaaf ati iccitii nu gidduu jiru jaalalaan eegnee, kan qaamni sadaffaan keessa hin beekne. Kanaaf maqaa kee waamti arrabni koo si obsuu diddee, jaalala keetu na yayyaadachiisa onnee koo hidhee. Hafuurri koo na keessatti duute gaafa dhabde qoricha, kan ariifatee dhufee na fayyifate gooftaa koo si tokkicha. Yoon si waame ati natti dhiyoo jirta, narraan fagaattu akka biiftuu, dhiigati naaf buufte argitee iji koo si ilaaluun dhiiftu. Michuu koo ati naaf caaltamee agati jabeessa, jaalalati na jaallatte ibsuuf hin ta'u dabeessa. Dalasaa koo ati maaltu narraa si diiga, akkasumaan miti du'arkaa na baafatte ati lolaaftee dhiiga. Akka hamaan nan arginee fi situ dursee natti fiiga, gaaffii wal xaxaaf rakkisaa koo hunda situ naaf fiiga. Ati diinuma keessa ture anaan godhatte michuu, ofitti na qabdee na mi'eeffachiifte jaalala kichuu.
michuu koo anaafati waliin qabna seenaa hedduu kanaafan akka bishaanii si dheebodhee dhangalaasa weedduu liqiinarraa baaftee na jaallatti ati waan yeroo hundumaa sammuu koo golu ati barbaacha koo dhufnaan lubbuun koo sitti galte koolu ani si tokkicha waanan qabuuf si dhiiseen sokku waynii koo isa minyaa'u siin dhiisee kan ormaa jalan sokku ati dhuguma michuu kooti isa jabaadhu jedhee habdii natti toru gaafa naalaan doorsifamu siidha kan dhufee narra goru gooftaa koo ulfaadhu dubbii keetu natti minyaa akka dammaa kanaafan si dharraa hanoo hamma amma ati al tokkoof utuu amala koon nuffinii natti sinsinnoofteessituu nan quufini na waliin taatee yeroo dhabuuf argachuu natti hin gedderamne mati yeroo gaddaaf gammachuu yoon dogoggores na waamta jaalalaan na gorsitee didee gaafan sokkees na waamta obsitee jaalallee koo anaaf siin eenyu addaan hin qoodu ergati na jaallattee kan biraan dhaggeeffatu gurri koo hoduu andagadhee haalaan madaalee ormatti sin qixxeessu utuuti jirtu onnee koo kan biraaf hin liqeessu ati anaaf da'oodha na qabda hirkoodhas na qabda ani waadaa kee tasan cabsu fayyisaa kooti jedhee si qofaadha kanan labsu ati qabeenya kooti isa gatii danuu seenaa golgootaa sana dagadhee michuu koo sin ganu tarreesseen fixuu ani gatii ati naaf baafte hundaa fudhadhu anarraa qabda gooftaa koo galata guddaa anoo dhaladhee har'a ga'eera suutumaan marge jaalallee lubbuuf lubbu laatu si qofaan arge ulfaadhu jireenya argeeraani qaroo keen ilaalee kitila hedduu keessaa michummaa kee qofatu naaf caale gaafan xalayyaa keerraatii arge akkati maqaa koo barreessite gammachuun guutamtee onneen koo gaarummaa kee tarreessite tuqee ol na kaasa'u gochi kee maalan taa'ee dubbadha utuuti jaalala koof hin duune silaa yoona biddaanan gubadha walaloo godheen cuqaasa isa afaan koo na guute garaan koon dagatu dhiiga keessaa isatti na fuute jaalala koof jettee na furuuf bakka koo isatti buute biyya koo yaadee yaadaan fagaadhee michuu koo dhufuu keen eegaa har'aaf galaa fakkaadhee guyyaaf halkannaaf bilbilta yeroo rafu sagalee kenna yaadachiifta isa gaafa naan jettee anoo hin hafu hin dhuftu jedhee akkan sin shakkineefi hafuura keenaaf laatte qabdii kan na jajjabeessu immoo dafeen dhufa jettee fuula koo dura keessi abdii hin yaaddahin lafan itti si fudhadhu qophaa'eeraa bakki ani matumaa qofaatti sin dhiisu hin qabaatin shakkii jedhee xalayyaa keerraati hamma ammanatti hima utuuman dubbisuus humni koo laafe ka'ee cima ofitti na fudhachuuf yeroo yartuudhaaf na kaatti dachee keessaa gaafan dhufus ofittan si fudhadha naan jette ati mirga koo teessa ergan jaalala keen qabame yoon dhufta jedheen si yaada ol gara kee ilaalee dhufuudhaaf hawween barrisuu barbaada gaafa cabbiin dacheetti roobu ooluuf onneen koo sitti baqatte ati warqee gati jabeessa isa na tamne sana dhiiga kee natti naqatte michuu koo gaafa dhuftus badhaasa koo fiddee dhufta libsuu ijaa gidduutti namummaa koo isa haaraatiin bakka buufta anis jaalallee koo qilleensa irratti sisimadha ulfinaan ol butamee michuu koo isa amanamaa sii waanan argadhuuf keessi koon gammada gammachuun guutame ati yaa Yesuus koo dhufuun turinii dafii kottu darabaatii galtee lubbuun koo naaf boqottu ati yaa Yesuus koo dhufuun turinii dafii kottu darabaatii galtee lubbuun koo naaf boqottu kanan ittiin ol galu laphee kooti furtuun balbalaa iddoon itti ol galu mirga keeti manni koo galgala maraanaata dafii kottu gooftaa maraanaata dafii